Shabashaba, akam jirtan. Nagajirtu akam. Akam akam obo siraju. Nagajirtu akam. Nagajirra nagajirra. Malre ma kanga di tararra. Nagajirra bo mal tu nagamali bo kolung kenya kunur giri ranya tamajira. Mal ni nagi mal tujira kuno kisasa majira homish ni kenya. Ali kuno amma efa supi ganama bay asan nama akesa chan nama akesa onka ben harka utala. Tuwacu sindandi nyel maku. Badi ramongeri kunge geskesa indi gudan ramongeri kun goso tamilani gosa hedunya cu danda nano di bafisa ni ultan kenya cu kandan dauda sangkesa yu midan agada kantang kesa kan kamishin gafi bokollo ba e nyata sani rayu dorbe kesa tu bokollo rat ti fate ba e bokollo kena sirin nyatu dan omisha fi omisha tuma kena kanu jala gairat nur kata sisa yoro kada kesa ti bokollo yoro nyatu kesa ti jalkaba gubara gadisen dan yo kan imotu kicu ta gubara sang gara darat ra gubara gat seruran kesi sa seruran akka namun argele ba ento anetti kesa gubara o kallatu sang kesa ga seri akka mulla anetti acci kesa tidu kaccu dan omsha ba enu jala irsu danda kare yoro jennu inni gubara lattu sang kofa kesa senu kofa sontane bala salle ba enya ta jirme salle ba enya ta akka sa motu omsha ke na kesa ti yoro omsha ni ke na geje duttile yoro firi ba fatu firi sanni le kesa dan firi sanya te akka omsha ni ke na ba enu arka ira to aisa Ramu geri arah kan atau acuh wanton rakisatan kesa murasa yoro lale tokofa ramu geri kan atau acuh rakisa kata kesa ramu geri kun fago balali udan nando kilometer head balali udan aciti bida gesuda karena fewan fago balali uf tuacu sarati bae wana merakisuda kamera motu ramu geri arah kun hang aku head bus dan akal itu ane file bae nurakisa cara karena yoro jadu ramu geri arah kun yoro takatiti nando hang aku di balamafis ani busa jirenyi sa gutu ke satti motu nanu anka ko kumala mafi sani ola ka busu tiyachar kana anka ko edwa busu tuachu fille bae rakisa aichar ini tanu ramo geri kun gosa midan gosa heddunya chu danda kana midan gosa bae nya chu wanda ndawu yoro kana tuachu fille bae na rakisa aichar ini bira karako to kesa nanu rafart kallalu farra elbisa dandamachu danda aichar Pakainya kota bulu kota bulak yang Euro ba Euro gafanuti ramu geri kara usama usang faral bisa yang kori cari tibi fani umak kori cukup nimbal le sujudan sebab nisa ramu kun kori cia faral ramak kara dan deti tin dan nambah cukup baca malota ramu geri arah kara tin tuanu ibsu fiala jalan kabarat malot ada ini dalla malot ada kesa jalan kabarat kara tin tuanu dan denu kesa konda kena gadi fakir sini kotora konda kena gadi fakir sini kotu Eurojen nu konda kena kana yoro ga difage sine ka konnu tay yoro kana pupa la fajala jirsu ol galaba tawante fi kan gubarat bawante if adutin pupa sundu dan da chu kana konna kenda ga fage sine ko tu kamna chat inni taru arama kenda bokolo ke sa to chu kamna chat arama ke bokolo kenda ke sa yo sirka to anu tay ramu kana ramu geri ara kana tin to chu dan ne chat kana yoro jennu kambira mo sita se chat bokolo kenda sanif tao sirit kenu fi kamna chat yoro yoro tao kenda sirit kenu fi kamna kana jechuun boqollo suyoot aho siritti ka argatu ta'e dandeettiin guddachuu isaanii dabala waan ta'eef raammoo geerii isaanii baay'ee hin hubamu jechaadha. Maloota aadaatiin akkamitti akka itti to'annu akkamitti akka itti ittisnu qonnaan bulaa adduree obbo Yaaddachaa Guruu bira deemnee ilaallaa jechuudha. Raammoo kana gaa baala isaa keessa saaqnee raawwanneetii feestaalatti guurree akka boqolloon kun gaarii dandamatu taasifna. Mee jaraadha nu gargaara. Kunoo namoonni nu gargaaraa jiranii. Tole obbo Yaaddacha mee raammoo geerii guutan kana maalin ana jeessan? Gaa raammoo geerii guurre kana feessaalatti facimifnee booddee bishaani ho'aa buunee raawwannee itti naqnee bishaan ho'aadhaan ajjeefte. Maalitti hambifte? Ina kun olaanaa as keessa jirti. Kan biraammoo baalanii walitti qabnee baaluma boqqoollotti walitti qabnee akkanatti macalaqsinee keechatti ajjeefnaa jechuudha. Kootti boo kootti kunoo buuphaa agarree jirra. Laali buuphaan isaa kun karaa dhibba lamaa ol kan ta'u laala akka itti inni baay'ate ka'a. Fixuudha karaa fixuudha. Kana ka'a fixuudha baaluma kanaa yaa ajjeefnu ka'a. Macalaqu. Macalaqsinee baaluma kanaani akkanatti ajjeefna boo. Buuphaa isaa kana dhibba lama kan ta'u bakkuma tokkotti ka'a jaamsinee jirra. Kuduraalee duubuuphaan isaa kun falafalamee. Oduu falafalamee baasa. Ol ta'a kun hundee meeqa balleecha laa. Dabalataanii. Gurruma boqqoolloo kana keessatti daaraa itti naqnaa asuma keessatti.
ramosan akach kesati dutta sawante kana fidara kana yero akarati tre dukana kesati daran kun amma jidina kana akarati ofitar kisu dan jacha ramu achke ramosun jidina kabdwan tre jidina ramosani jidin san ofitu ramosun achke kesati akadutu tasaya chuda Malota Geri Arawakana Malota Adaka Tinitsan Wabai Nukastani Yirtani Dara Bida Tiwatani Jesa Turtan Akasosi Motuk Abdani Machalisunaka Jesa Turtan Nukastani Yirtani Maloni Geri Arawakana Tinitsan Me Maloni Bira Maltira Akuma Atujetu Ahead Dukavne Ture Dara Tinagne Indagana Gurra Isati Tinagne Ajesnes Isaka Jurumo Banera Akasumas Morve Bali magarisa tani addani kanjirani injirani gama kenya nin kanimo sirriti nanno kenya ti be kamata e mo gannate kanjirani bikultu addada injirani innis mo hadda fi fe wan addada ti mo kan ajjes wan te fi inni fakenya fi gannate kanjennun kana fakkata mukota akkana fune cafacafneera wanne gurra boqqollo kenyatitti yo itti gadinagne ramo sankechatti inajjeesa jenneti kan furanne kana maleeti andode kan jedhani injira mukti andode jedhamu gannatillee cafacaftanii akka itti gootanii ramo san balleessuu dandeeta waa baa'ee nukaasitanii jirtani akka irratti fakkaatutti ammallee maloonni biraan jiranitti fakkaate mee maloonni biraa hoo maaltu jira kan yaadattan ammallee yookaan baroota darban keessa kan itti fayyadamtan maloota biraa kan yaadattan mee ammallee nuuf ibsuu dandeessanii. Ammaka maasitti fakkaate rakkataan hin taa'u rakkataan firan qabu jedhe namni asii fi achi dhama'eeti fala barbaada har'a oduun ta'ini durma maaksi oromoodhaa lafa kaayee jira egaa namni yoo rakkate dorrobaadha gurguraa jedhan koo godhan hoo sukkaarri qorichaa jedhan akkamitti qoricha jedhana sukkaar bishaan itti baxabbatanii ila laalaaka kunoo akkana godhanii laal bishaaniniin. Haayilaandii keenya fuudhanii raawwanne bishaan itti naqnee sukkaara kan itti naqnee sana booddee qadaannee baxabbannee waliin dhahuudhaan baxabbannee raawwanne guurra boqqolloo keenyatti adda addaasitti toggaa bibbiifnee kaan jenne inni immoo maal dhiyeessaa dogondaan adda addaa tokko dhufee raawwatee sukkaara sana irraabbata yoo irraabbatee sana keessa seenee raawwanne bineensa waliin nyaachisu. Tokko tokkoof qoricha akkuma jedhasan lammiidhaaf qorichaati inillee wal deeggaru ta'a kuni hoo ilbiisa kana ilbiisuma nyaachisanii raawwataniito fixan ofirraa kan jennu haala akkasiitiin tooftaa kanallee itti baafannee hojjechaa ta'u jirra. Kanatti aansuudhaan maloota to'annoo raammoo geerii haaraa kan ittiin to'annu keessaa push pull teekinooloojiidhaanii kana yeroo jennu inni waa lama of keessatti qabata dismoodeemii fi neepper waan jedhamu of keessaa qabata. Dismoodeemii kan jennuun kuni boqqolloo keenya sararaan dhaabbata waan ta'eef bakka boqqolloo sararaan dhaabbate san walakkaa isaa keessa dhaabaa deemna jechaadha. Sababni isa dhaabnuuf dismoodeemiin kuni yeroo kana foolii hamaa of keessaa baasa waan ta'eef akka raammoo sun boqqolloo sanirraa baqatu taasisaa jechaadha. Foolii inni lakkisaniin boqqolloo sanirraa akka baqatu taasisaa jechaadha. Kanaaf dismoodeemii kana bakka sararaan dhaabne boqqolloo san gidduu isaa dhaabaa deemna jechaadha. Inni itti aanu neepper kan jennuun kun inni illee gosuma margaati. Inni immootu. Daarii boqqolloo keenyatti dhadhaabna jechaadha. Yeroo daarii boqqolloo keenyatti dhadhaabnu kana keessatti inni immoo dandeettii ofitti harkisuu qaba waan ta'eef raammoo san ofitti harkisuudhaan haphee ofirraa qaba waan ta'eef raammoo san ofitti maxxansiisee raammoo san ajjeesuu danda'a jechaadha. Inni biraa maloota ittiin to'annu keessaa wal keessa facaasuu yookaan interkooppiin kan jennuun kana. Yeroo kana keessatti amma kunillee waa lama of keessaa qaba. Kana yeroo jennu boloqqee wannoo keenya keessa facaasuu dandeenya jechaadha. Boqqolloo keenya keessa sababni boqqolloo keenya keessa facaasnuuf raammoon kun geeriin haaraa kun boloqqee hin nyaatu waan ta'eef inni biraan mootu sanfilaawar yookaan suufee ababaa yookaan kan jennu san boqqolloo keenya keessa gisee dhaabne isallee nyaatu waan ta'eef raammoo kun yoo boqqolloo keenya keessa kadhaabnu ta'e abala kanallee keessa dhaabnee ittisuu ni danda'ama jechuudha. Maloota aadaatiin raammoo geerii kana akka ittisuu danda'amu waa baay'een ka'ee jira. Itti aansuudhaan immootu Integrated Pest Management System. Kan jennuun yookaan IPM kana fayyadamuudhaan mala aadaatii fi akkasumas immoo keemikaala kanallee wal keessa fayyadamuu ni danda'ama. Filannoon keenya inni isa dhumaa jechaadha keemikaala fayyadamuudha filannoon keenya inni dhumaa isa fayyadamuun duratti dursinee immoo maasaa keenya sirriitti ilaaluu qabna maasaa keenya sirriitti to'achuu qabna jechaadha maasaan keenya hagama akka nyaatame waan jedhu san maasaa keenya sirriitti to'achuu qabna. Haaldureewwan keemikaala ittiin fayyadamnu kana yeroo kaasnu paarsantii shanii fi sanii ol yeroo puuppaan yookaan killeen
masa kena sendirat mula tu dah. Akas masa motu parsanti digdama fi sanioli euro ramu suni motu minang kena sendirat tu kan masa kena sendirat kam euro mula tu faedamna parsanti digdami shani fi saniol yo kan huwa muta yo kan yo kam mida mute kemikala faedamu ni dan denna ini biram motu fermoterapi masa kena kesa yo kan jira tu te fermoterapi kana fermoterapi kuno halkan tu kesa te ramu geri harawakana isa kudani fi sani olio kan kabatu te akasmasi motu kemikala faedamu ni danda mai chuda kemikala kana yoro faedamnu motu kemikali kuni akabia kena tiro bae ka faedamnu kemikalota jiran kesa dursibani fi diazinan ka jedamu kemikala kana kan ni yoro bae kun ambula kina leti faedama ramu geri kun sadarka aga jaqaba sadarka to kwa gasadi ke setti omisha bae nu jala kisa sawante sadarka to kwa gasadi yoro jiro kana kesa tibifu kamna yechara kambira motu midan ke nasuni motu yoro bala lama shani haga turba yoro jirutte dotibufne sirti filata bada yoro kemikala kana bifnu wanti ufata ufanne ukan ufata kemikala kana yoro bifnu ufata seran ufachu kamna kana yoro jennu yoro ufata ke nasiran ufatini ufata kemikala tin bifnu kana kemikala sun qama ke natuke midda gudda mati ke nare nura lenga gudda dawante kana yoro kemikala kana bifnu dirqama ufata ke nasirti ufachu kamna yachara indi ramotu kemikal kun yero bifamu yero qaba yero gana mafi galgala bifama malifi ramon kun ba inna ramon geri harawa kun ba inna ka inni bau gana mafi galgala wante gana mafi galgala osobifne sirritira filatama dai chuda akuma inni jere kana sirrida malini lukatti botti harkatti guanti akkas goran nera wanne jakenye gubaratille wante dadda akan urati himulanne thasisum barbaachisaada shagga jedani kanuma walqabate to maayni qoteebulannuti warsha bira hinkamnu wanteefi warshaan keenya qonnu makana wanteefi akkuma ogeessi amanuunjere kana gubbaratti waliin taane waliin hordune tole obbo yaaddecha baay'ee isin galateeffannaa baay'ee ulfaadhaa horaa bulaa isiniin jennaa galatooma galatoomadha horaa bulaadha jiraadhaa isinisi anis gara maasii kooti atis gara waajjira keeti.